Wae balcha sofna balcha safo sofna. Wae gabayyo sofna gabayyo gurmu sofna. Rikicha ragawa ma rikicha doa guddaa isa finfinne jiru. Bakki seenaan itti hojjetame sun hin dhabu jechuudha. Utuu afaan qabaateen dubbata. Seenaa qabsoo biyyattii kana keessatti qoonni gootonni Oromoo qabaatan olaanaa haa ta'ullee malee seenaan gootota Oromoo yeroo overlap ta'ee mul'ata. Haa ta'uuti immoo seenaa gaayyumtuu haguuguu malee guutumaan guututti awwaaluu hin danda'u. Adwaan Oromoo malee adwaan fakkaattu sobadha jechuudha. Kanaaf kan adwaa bilisoomse waraana adwaa irratti sababa sablammiin biyyattii kanaa hirmaatan illee malee qooda olaanaa shoora olaanaa fardeen Oromoo fi qabsaa'onni Oromoo qooda olaanaa qabu jedheetiin amana. Adamsituun yeroo leenca adamsitu akkaataa leenca sana adamsite malee yeroo leenca sana adamsitu waan leenci sun ishii godhe naasoftu jechuudha. Wacadha kun dhugaan jiru garuu warra injifatame harka jira jechuudha. Olmos gara fardeen dhibba shan aga dhibba shanii hinuma seenu jedheetii yaada. Egaa waan haaraa miti. Nuti abbootii keenya yaadachuuf malee yeroo kanatti qaamni waraannu hin jiru. Akkaataa garuu isaan faradoo isaanii garmaamsaa eeboo fi gaacha nama fakkeenyaaf naannoo jalduu fi amburraa eeboo akaakileen isaanii ittiin duulan maacoo fa'aa warri qabatanii dhufantu jiru. Dhaloonni kun dirqamni isaa qabsoon inni kana booda godhu seenaa saamame san gootummaa saamame san deebisisuu irratti qabsoo walirraa hin cinne gochuu qaba. Kan kiyyaa miti jechuu miti. Kan inni keessaa dhabameen jiru waan ta'eef. Akkuma dura jechuu yaale abbootiin keenya kajeeluu miti kan dhaqan. Kallattii arfaniinuu kan dhaqanii du'an kajeeltuu ta'anii miti. Gootummaa isaaniiti. Faajjii isaanii ol kaasuun dirqama keenya jedheetiin amana. Seenaa ofii himannu malee ormi nuuni